Yaa irra tapha Arsenal hin laalle baran. Hin laalle dhugaa dubbachuudhaaf. Moonee jirraa moo mohamnee? Mohamnee jirraa mi duba? Hin laalle goy silkii fayyaa bulme. Qoya gutak. Ara silkii charger bani, please, please, please. افتحي يعني في ايه صح. Sheekticha argitanii guys, amma dubbii gaa baay'izawwee ni beektan, reefuun tana hin rafne gisee miciyyoon himattu san bakka dubbiillee jechuun ni jiraam nama miidhame jeen dubbii irraa dhaggeeffatu ture malee ijji akkaan waliin adeemuu jirti jechuu warabbal na. Ara banii silkii koo ba Allah, banii ba Allah, ta'uu ta'e. Madda Walaabu maali fuusisuu yaada qabde moo sin balleessinaan? እንደዚህ አይነት ነገር አይመቸኝም። የፈለገ እንኳን respect ባረገክ silkiin koo maal taatise yaa rabbii koo. Guys, copy link, tap tap godha. Dhiifama guddaa, abshir abshir, qoosa akka ati qoostu sin beeka. Anchiin kemaana wadaadirre kajoon nu banuu deema sirba, garuu networkii kiyya wanti kiyya charger kiyya cufattee jirti, banuu didde. Aarsite. Anchiin kemaana wadaadirre. Tap tap godhame hundi keessanuu, maal isa tap tapiin kiyya godhameen barataa. Member member ሁሉ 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 member bakka itti dhiqishu hanga isin hojii haasofnu. አንቺን ከማን አወዳድሬ ናፍቀሽ እንጂ dhaquu hin dandeessa ati. Ani akka maakitti seera mataa kiyyaatiin qaba, seera tumadhee deemu. Seerri kiyya maali? Namni tokko dubbii mana kanatti himattee, mana kana himattee miti guys, barbaadaa turre guyyaa guutuu osoo dubbiin mana nama sanii nu haa qabamtu achi dheenaa jedhan rakkoon qabu. Rakkoo ajandaan qabu, rakkoo nama na laaluun qabu. Namni gizee hunda osuman taa'ee ilkee tiyya akkana godhee namni numa taana jala isinii galee. Kanaafuu as dhuftee guyyaa guutuu bilbillee bilbillee silkii kaasuu amma fi mari'atanii mana bananii maakii koottu gizee mana cufee dhaqa, mana kiyya akkuma nama cufee dhaqa. San booda achitti gizee dubbannu yoo firni mooyiitu nurra qaban yookiin mooyiitu nurraa kaasan jechuu akkasii miti. Himatamaadha humni haa dhufu. Hin deemnu iyyuu, mana isaa haa dhufu malee ofii isaatii amma mari'atanii dubbii afaan wal kaa'aniitiin ka dhufan isaan. Akkasii. Ani wallaahi hin deemu. Yoo ati ka deemtee achitti abuzarrii faani ustaazonni faani jiranii ka himattu taate illee deemi himadhu bireedduu koo, maakiin hin dheenettee hin callisinii deemi himadhu. Lakki, guyyaa guyyaayyuu hin deemne, ammaa miti. Guyyaa guutuu ani dhimma akkanaa keessa seenuu hin barbaadu. Ati waan micoon of ajjeesuu deemtii, of balleessuu deemtii jaanii namni akka malee an namni of balleessuu deemtii yoo jeegaa rabbiin illee nan dhiisu nama tokko callisuu. Si galee? Saniifi malee ani dubbii akkanaa keessa illee seenee hin beeku, uummanni namni beeka. Sagalee gargar. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagalee. Dandeenye wanti haati manaa kan ta'e himatte si gaafadha jechuu. Haadha manaa kee ka duraanii ayyee. Amma haadha manaa kee ka durii ammaaf obboleettii. Obboleettii akkuma sii obboleettii jechuudha. Hayyaan san siitu beekaa gaafa waan beeku hin qabu. Haadha manaa kee amma booda ishee obboleettii haadha manaa kee ka durii jedhi malee haadha manaa kee ka ammaan jedhi, obboleettii keetii jedhi naan jedhi yookiin immoo Akka haadha manaa. isiin himatteetti haadha manaa keeti ammallee akka isiin himatteetti yoo ka deemnu ta'e. Lakki, si gadhiise jettee gaafatte mee, na gadhiise siin jette mee, khalaas gadhiise. Akka isiin himatteetti ilaali Sulxaan, maal jettee himatte? Na dhaga'i, dura waan isiin himattee suutuma ja'iiti yaa'u obsi. Waan isiin himattee tokkoffaa bara 2015 wal fuunee jette. Bara 2015 wal fuutanii? Waggaa 3. Baatii 8 waliin jiraanne jette ammallee. Ishee. Baatii 8 waliin jiraanne, gaafan ala gabbee waa bitee xiqqishuma akkuma nama akkuma namuma namumaa yoon dubbise natumaa jette. Maa maraataadha hanifatu. Na jechuun waan ani isii himatte ni himaatii ni dubbadhaatii san booda dhaggeeffadhuutii. Okay, dhaabaan yoo akkas taate akkana godhi kaa. Ji'a 8 waliin turree. Amma na dhagaye amma akka Akira walitti dhaabutti ergasii immoo. Sultaan, na dhagaye, akka isiin himatteetti ati ammallee jaarsa isiiti. Maaliif ja'i? Maakii fixi, haasawa gaafiin godhini takka takkaan maraa fixi, himannaa isii maraa fixi. Sultaan afaan irratti hin qabin. Sultaan afaan irratti hin qabin. Akkana godha Maakii, akkana godha Maakii, waan isiin himatte ila Maakii tiyya, waan isiin himatte ila, waan isiin himatte isaan gahin si dhagaara hin si alaa haa jedhu, achiin booda immoo itti haa gennu. Hin dhaabatin, ati waan isiin guyyaa sitti himatte isaan gahi. Tole, hayyee. Inni maayikii sirraa qabatu. Hayyee. Ji'a 8 waliin turree, mana tokko keessatti ji'a 8 waliin turree, yoon nama dubbisuu natumaa naan lolaa, akkumatti natumaa naan lolaa itti. San booda guyyaa tokko lafaa ka'eetii Dirree Dhawaa hojiifin deemuu deema mana ummaa je'eeti uffata uffadhu ka'ii nan je'eetti. San booda na qabee deemee mana abbaa kiyyaa na buuseette, ulaa duratti deem seenii naan je'ee na waliin hin seenne, dura mana yaalaa na geesseette. Mana yaalaa dhaqeetiin laallamee, dura laallamuu qabda naan je'ee laallamee, wanta akka waliin lolleette guyyaa dhumaa san anaaf inni waliin lollee jette. Ji'a 2 fi guyyaa 10n garaa qabaa jette. Ji'a 2 fi guyyaa 10n garaa qabaa laallamee, san booda Dirree Dhawaan deemaa dalagaadhaaf naan jehee, torbaan takkaaf warra kee bira taa'i naan je'ee warra bira na teessisee jette. San booda achi buutee isaan dhabee, silkii irree narratti block na godhee, waa hundaanuu block na godhee, quba nan qabu. Irree narratti block na godhee. Na block, waa hundarraahuu block na godhee, duuba ati manguddootti himattee, nama isatti dhiyaatu obboleeyyan saahibootatti himattee jee gaafadheen. Namni hundatti himadheetin jira, haadhan qabu abbaan qabu itti himattee jennaan, haadha isaatillee isaantu dhufee nu dubbisa malee nuti bira dhaquu hin dandeenyu, ati isaan bira dhaquu hin dandeessu naan jee, haadha isaanillee akkan bira hin dheene, mana isaaniitillee hin beeku jettee dubbatte. So amma namni tokko gaaffii gaafachuu barbaadeeti, amma dubbii isii nutti himattee irratti dhaabbannee dubbatu jira. Haqa haa qabdu, haqa haa dhabaattu, san isiin ammas bira hin jirtu miciyyoo, waan natti himatteen dubbatu jiraan. Namni tokko ulfa garaa qabdu irratti egaa amma namni akka shari'aatti illee namni ulfa garaa qabu, namni sun hanqa erga deesse boodaa miree kan kaanuu bu'u. Isiin akka jette ji'a 2 baati ji'a 2 jette, ji'a 2f guyyaa 10 irratti kanin garaa qabu dawwalee, torbaan xiqqishuu booda bakka waan takka san booda gisee naan bilbilee silkii adda addaatiin bilbiluuf sii keetin jiraa sin barbaadu naan jehee, ilmoo tanallee dehee dhufee ilmoo isaa gurraattii diimtuu hin laallee, waan takka rakkoo keessaa sanuu gaafa na fuudhu sin barsiisa naan jeen na fuudhee, kutaa 8n barachuu ture, sin barsiisa naan jeen na fuudhee, akkasitti ilmoo ergan gara qabadhe manan na achi na kaa'ee, osoo waliin loliin badii takka malee akkasumatti warra kiyya biran na darbee deeme jetteeti nama 3000 irratti himattee. Kunoo namni hundinuu yoo warri dhageessan lakkoofsa tokko barreessaa, yoon dogongorellee bika kana dogongorte naan jaha. Waanuma isiin himattee ilmooti akkasitti ilmoo tanas gargaaraa hin jiru, gaafa lama moo sadi, gizee lama moo gizee sadi jette, ka 5000 ergee fette, nama hundaan saayibaan ollaadhaan bikka hundaan dawwarsiiseetiin dhabee. Jeni beeytani, dubbii tokko namni isiniif laala jee deeme wannummaan kaasanii baddaniif maali? Sani bar በጣም እኮ የሚያናደው amma sani. Miciyyoon dubbii tana amma mucaan akka nama haqa qabutti dubbatee kutee isiin haqa qabdi inni haqa qabu rabbitu beeka. Sun ayin malakatanyim amma booda nan galchu an dubbii tana keessa jechuudha. Warabban nan galchu. Ayin malakatanyim. Maaliif jennaan akka nama tokkotti garaa na balleessitee anilleen booru ilmoo dubartii qabaachuufin taha. Isin galee amma bultii keessa seenuu kiyyaa miti an. Nama bakka akka isiin himatte sana argitanii jirtan, guys. So ያሳዝናል ስትናገር baddee micoon achumaan garuu ammas wallahi egaa dhiisame. Salaata hin salaattu, salaata hin salaattu jaan. Yaa amma boodarree dhageeffadha, waan hubachuu qabdan, abbaan fedhe mana kanatti dhufee, mana Shugguxii Oromootti dhufee rakkoo fedhe himachuu hin danda'a. Rakkoo fedhe nuti jaarsaaf jaartii addan baasu, jaarsaa jaartii adda duraanuu adda baatee jirtu. Waan dammoo waa'ee duraan fadheeti jira amma yaadadhe. Kanaafuu dhuftee himachuu hin dandeessaa. Wallaahi billaahi isinirraan dhaggeeffadhaan yafallaxa miidiyaa abbaan fedhe addunyaan kun na arrabsitee kophaa kiyyattillee hafu, dubartiin rakkadhee yoo jette an sin dhaggeeffadha. Wan sin dhaggeeffanneef inuma hin jiru, inuma hin jiru jechuudha. Yafallaga jettu laal, rakkoo kan kee an sin dhaggeeffadha. Rakkattee jira, rabbiinuu nama rakkatee bira dhaabbadhaa jaa. Isin galee amantiin teenyaa nu hayyamti. የተቸገረ ሰው ጋር መቆም ግዴታ አለብን። Garuu dhara yaannee nama adda baasutu amantii keenyatti dhorkaadha malee nama rakkate, dubartii rakkatte keessaafuu haadhamu, wallaahi wabillaahi biran hin dhaabbadhu. Isin galee እናት እኮ ነች ምንም ብትሆንም jechuu hay maal yaaddaniiti.